Fayyaa. Takka silkii keetti dabalu. Rakkoon qabu. Daawwattoo? Eegalata. Hello, Hello. nagaadha miti? Nagaa akkam? Jira kun mucaasa sila silkii sirraa fudhatee namaaf bilbiledha. Ee gaaficha silkii kee qabadhee bakka isa koo deddeebita beekta. Eessa jirtaa toon si arge baay'ee natti tola ture. Tole bakka haa ta'u ishii kottu. Baay'ee. Hai, jirta? Akkam? Nagaadha. Fayyaa miti? Akkam? Jirra. Nagaa. Sariidha. Akkasidha? Nee. Nagaadha. Nagaan kun. Kamee? Jirra. Eessatti kaataniitu? Ergaa diimaadha. Akkasidha? Ee. Tole bakka siif ta'a tole. Shaa. Seenaan sun itti deebi. Mucayyoon kun ishee eengaddaa ani arge miti moo? Kun ishee barbaaduun argadhe. Nagaadha. Akkuma naguma maaloo maaloo obboleessa koo tokkotti daawwadha jedhe saantima keessaa fixee haala dhimma kee maal Jedhi ka baay'ee sirba. Maaloo ariifachaa jira maaloo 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 obboleetti koo maaloo. Maaliif nama sammuu qabu bakka itti namaa daawwasa? Jarjaraan jiran. Ittuma 9 09. Fayyaadaati jiru. 09 9 9. 8 jarjaraan jiru. Galatoom galatoom galatoom. Tole rakkoo. Siin bilbila siin bilbila. Ayu, jirta? Akkamati? Nagaa miti? Akkam? Mititti kaatanii? Karaa mana deemaa maaloo baay'ee isaa kun si barbaadii hin ture waa ta'ee sitti madha jedhee maal maal akka ta'e si bilbilii fi ture maal beektaa? Keenyaa sadii nan jaalladha. Biyyuma jirtaa gabaatti qo'eessa dursa. Biyyuma jirtaa maal kan babbaddaa? Maal ati waa'ee biyyaa maal haasoftaani baay'ee rakkadhe bakka amma cinqii addaa keessa hin jiran namnis naan beeku uffis naan beeku bakka. Eeggadallee baay'ee isaatti daawwalee madha jedhee yaadee ture beektaa garuu. Maalummaa rakkattee haa ta'u yeroo hundumaa numa rakkatta rakkinni kendumu garuu maal rakkattee arge? Maali? Yoon sinitti madhe sinaan hubatte kanaafuu sinitti himachuu na dhiisaa. Haasa'e mee haasa'e baasa of keessaa. Kanallee dubbatachuun qaba. Dubbatatan namarraa salphata jedhu. Baay'ee. Yeroo darbe mucaa tokko argeen ture. Edda silkii ishee qabadhee turee booda bilbilee fi mana arginaa gaafa jedhu siistarii ishee faana dhufan. Siistarii ishee gaafa argu immoo daran ishee sanarrayyuu baay'ee bareeddi. Ishee kanaaf Lamaan isaanii jaalalli na qabe waan hin godhine. Obbolaan lamaan jaalalli si qabe. Jaalala keenya seenaa. Maal jechuudha? Maa Waan hin godhine dhabeessa. Amma maal jettee kanaaf? Waama dandeessan naa bu'aa jeeman sitti machuuf baay'ee baay'ee cinqamaan ture beektaa. Ani waa tokko sitti himu. Lamaan isaanii jaallachuu irra manuma sanaa bahi ati mana sana wal lolchiisuuf maatii sana ati walitti naqxee wal diigsisuuf ati. Ani kana keessa ani waan tokko waan si gargaaru hin qabu garuu waan sitti himu yoo jiraate lamaan isaanii dhiisiiti. Maasaan obbolaan jettu. Baay'isaa waan hamaa jettaa. Wanta dandeessu na gargaartu ani koo yaada naaf hirta jedheen sitti hime malee akka maal ati baay'isa nan jaallattu. Kunoo si hirraa miti si hiraa jirra. Kuni si jaallachuu si jibbuu ilaallatu seeni. Maal beekte utuu nama tokko ta'e namni nama tokko akka ta'ettu si haasofsiisuu danda'a. Amma mana tokko keessaa sanuu obbolaan lamaan utuu obbolaan kee ta'e Na obbolaan gargaartan see na gargaartu jedheen sitti hime malee mataa dhukkubbii natti taatu jedhee miti. Waan waan si gargaaru booddeen gaabbita ofuma keetti maraattu. Gaabba miti. Isan laaltu nama laatan agarra. Akkasuma Dhibamaa akkasii. Hello bareeddu. Hello. Nagaadha miti. Sirra kun akkam? Eenyu? Ijaarsa hin gadda silkii sirraa fudhatedha. Wanti Eessa jirta? Mana jira. Ee bakka baay'ee baay'ee baay'eetu si jaalladheeratu wal arginee haasofne akkam sitti hin tolu? Eshi wal agarra rakkoo hin qabu. Eshi. Tole haa ta'u ishi. Baay'ee gaddaafis bilbiluu kee qaba. Hello bareeddu. Waayee. Nagaadha miti. Nagaa galata waaqa. Sirba barbaadeetiin eessa jirta warri? Simboo eenyudha? Caasa een gadda silkii namaa bilbili jedhee si gaafate ture sana. Akkasii moo? Iyyeen. Wanni rakkoo qabu wal arge. Ee, nagaatti. Irra nagaa. Istaayilii qaqayyare daroo. Daroo mini maqaan kee. Maal? Ani nama akka inni itti bareedu. Ayyuu TikTokii wayii tokko ilaalee kolfaan olii argitee taate kan. Maali? Ee, nagaatti. Irra nagaa. Qolee fa'aa olii qabadhaa maal akkasii qolee qabadhu. Sun mucaan gadda bilbila kun harkatti. Amma obboleetti koo duukaa ta'ee misa. Balaanidha kan inni sin jaalladhu jedhe. Anaaf obboleetti koo si'a takka jaallata. Maaliif immoo nagaa waaqayyoo immoo maaliif akka ta'aa maaliif fuulli kee jireenya Waan arginu waan arginu kitaabni kitaabni haramu deemi irraa jettee akkasuma eeggatu. Bilbilli kophee hundi kan dhufa dhufaa keenya sichii kan keenya keenya qofaadha. Rakkina jumlatti hin taane. Rakkina jumlatti Mucaan kaleessa faana lakkisu. Eenyudha ayyuu naannoo sun. Maaliif ta'e? Bineensni mira. Maaliif akkoo si jedhee kenneen? Maal Dhugaatti si mira. Ani wanti kan ta'e bu'ee baay'ee yaadaa ture. Maal barreesse hiriyyaan keessa jechuudha. Eeyyee. Ani sochii Maal? Amma sagalee wajjin teessoo isa si tumee. Ay, namni walitti garaa fakkaatee kan ta'u. Lakki ayyuu ani si sobe beekama. Akkamitti jedhamu kaleessoo miidha beekama. Akkamittiin si keessa akkamittiin akkatti godhatu? Ani akkamitti? Si wajjin keessa hin arge kana dhagaa jiru. Maal goona ishee? Amma waan tokko Maal goona? Ishi maal goona? Mucaan si danaa bilbilee ani bilbila isaan haasee baay'isa kan isa wajjin. Kanaafiyyuu namni ilaalee wal argina naa jedhee. Ani fuula keenya jira. Siitiinis beekama eeguu annan dhaqaa bakka dhufaa mucaasaa kana taasisan. Salphisna dhugaa nan Tole akka goonuu ta'u. Baay'een abdii. Baay'ee abdiiti. Taa'ee gaa. Maaliin turte? Rakkoon qabu bakka. Anis ni qabamu. Ani sabee akka baay'ee na jaallata. Qabamni? Baay'ee tokko si jaalladha dhugaa. Hagam na jaallata garuu. Kottu kottu. Eessa deemta? Waajjiraatti bilbilaan namaa maal Waa'ee waajjira kottu. Haasaan akkasii jiru taa'e. Maanni nageenya Biyya maal qabda? Akka obboleettii koo taatee jettu amni ati. Akka isheen obboleettii koo taate barsiisee ramini ani. Jechuun ergama maalii nuti baatee taate? Seenaadhaa maqaan kee gaaffii si gaafachaa jirtu deebisiif. Maal nurraa qabdaati? Obboleettii koo akka taate dursa sitti hime karaa irratti utuu deemnee karaa sitti hime. Waan tokko sitti himu. Lammaffaa safara ayyuun geessee fi safaran ani ga'e geessannaa beekadhu. Dhageessee Dhageessee lammaffaa jechuudha dhaabbii keenya dhaabbatteenna isa iyyuu taan ka'uudha ka'e. Bye. Seenaa. Seena. Maalidha? Ol jedhi. Ol jedhi maal taate? Maal rakkatte jedhee gaddisoo rakkadhe jette har'as maal taate jecha ammoo maal taate? Maalidha meestii nutti maal taate har'a immoo? Baay'isaa eengadda gaafa sin na gorsitan gorsa keessan tuffadheen sin bira darbe. Har'a immoo gaabbii guddaatu natti dhaga'ame baay'isa. Maal taate mee maal taate? Namni maal taate? Iski maaltu si mudate achi keessa? Obbolaa lamaaniin jaaladhe jedhee isinitti hin himne eengadda. Meeshii. Maal taate? Tole kanaaf maal taate meestii haasa'e mee haasa'e maal taate? Hojjedhee haasa'e rakkoon qabu. Hin baranii lamaan isaaniitu sirratti bare. Ishii tokko gaafa hundaa walee waamu ishiin tokko immoo otoo karaa deemaa jirtuu nu argite. Suruma isaayyuu. Lamaan isaanii keessaa illee tokko hin arganne baay'isaa. Lamaan isaanii baay'een jaalladha. Kanaaf maal jette ree? Maaliin jedha baay'isaa? Lamaan isaanii baay'een jaalladhan ture garuu lamaan isaanii keessaa tokko illee argachuu hin dandeenye. Akkuma dheengadda sitti fedha. Utuu sittillee turree nuti hin ta'u waan akkasii booddeetti maraatta sin jenneen yaadattoo ta'e booddee sumatu maraataa sin jenneen. Kanan seene baay'isaan. Gorsa keessanii fi yaada keessanii too fudhadheera ta'e gaabbii amma kanaa keessan galuun ture. Meeti meeti waan jettu jedhiiti mucaa kana haa tasgabbaa'uti fudhannee deemna waan jettu Amma jedhe. dhiisi bakka waan ta'e ta'eera duras sitti himneerra si gorsine jennaanis immoo nu amanuu dadhabde mitiire. Ammas kuma gorsi keenya akka si deemsisu barteetta waan ta'eef rakkoon hin jiru bakka. Kana goggorteef immoo hin sirraa bakka. Bakka wanti hin sirranne hin jiru ati bakka of tasgabbeessi. ደግሞ hojii durumayyuu hojii sirrii hin hojjenne hojiin kun sirrii miti si jennee turre amma bakka gadduun hin barbaachisu ta'eera miti atis argiteetti. Kanaafuyyuu isaanis baraniiru isaan akkasii lammaffuu hin hojjetin. Bakka dhiisi ka'i amma ka'i. Ka'i bakka amma. Ka'iitu hin deemna amma ka'i. Maal hojjetta Namni iddoo hundi miti. iddoo kanaatu maal hojjetta ka'i bakka iddoon kun turuu miti siif. Hamma kana dhiphatta bakka darbee miti. Tole baay'isaa. Duras yaada kee dhaga'uu dideetan gaabbii keessa gale ammallee nan si dhaga'a. Ati hiriyaa gosa dhugaadha. Kottas deemna. Galatoomii waan nu dhageessuuf garuu lammaffaa immoo ittiin deebiin garuutti.